kennaa godina Arsii aanaa Muuneessaa ganda qotee bulaa Gujichaa ziyoonii haroo laqqadhaa jedhamu garee haroo keessatti argama. Dhimmi komii kiyyaa lafa kalee zabana Hayila Sillaasee irraa jalqabee irra abbaa keennaaf akaakayyuu keenna waliin irra jiraataa tur kajalli isaa lafee ka gubbaan isaa dikee osoo irra jirru mootummaan dargii nu achirra nutti dhufee labsee lafa kana wanta 25 gandi haa dhaabatu jedhee wanta 25 ganda nuu dhaabee gandi ka dhaabateessa irratti seeraan bara 1969 seeraan nuu kennamee oduma akkasi qabannee irra jiraan ammas irra deebisaan bara 1981 hirtuu seeraatiin fooyya'insa lafa nuu kenname osoo qabannee irra jiraannu mootummaan amma irra jirru mootummaan amma mallas kun dhufee bara 1992 seeraan ala qabiyyee keenya mirga keenya sarbuun osoo nun jirre lafa nu irra bakka nun jirretti manaa fi qabeenya keenya shiginnii keenya loon keenya nu daangessee keessatti gadi muree akkuma inni mureen yeroo san nu hin beennu obsinee baan dhakaa hin dhaabnedhanii bara 1994 dhufanii jennaan iyyannee qabiyyeen keenya akka nu jalaan tuqamne jennee akkasumatti osuma jirru bara 1996 hanga gandarraa aanaa godina Oromiyaa Finfinnee deemnee achirratti murtee seeraatiin abbaa mootummatti iyyannee mootummaan abbaa taayitaa qilleensaaf jijjiiramaatitti nuu gad ergee barreeffama olirraa mirgi qotee bulaa haa eegamuu ka jedhu nuu kennee ka jedhu haga ammaatitti qajeelcha qabannee osoo jiru fala dhabneera fala osoo hin argan waan jirruuf amma akka mirgi gabaabsu bakka mirgi keenya nuu eegamu iyyata kee isinitti abee jennee jirra murtee tokko nuu kenna kunoo nu